ani ammayyuu natti mul'atu. Kan biraa ilmaan kiyyaaf dhaamsan qaba. Gumaan akka baatu, ulfinni akka dhuftu. Ilmaan kiyya, obbolaan kiyya warri umuriin na qixxaa as keessa guddaa argaan jiruufan jedha. Nama hundaa jaalladha. Saba addatuun baasiin. Ollaa keessan isa fagoo isa dhiyoo. Ilmaan keessan barsiisaa, ofiis baradha. Dhiphuudhuma jirtan kana keessatti haga dandeessan horadha. Lafa Oromoo irratti walillee hora. Amantaa keessan gosa keessan jabeeffadha. Adara sekendiifuu eeboo keessan qarachuun irraanfatiina. Eeboon keessan qaran qabu yoo ta'e ulfinan qabda.